Ashamaa akkam jirtu hordoftoota tuktukii kooti nageenya isiniif haa baay'atu bakka jirtanitti ani nagaa kooti isinillee baga nagaa taatasin jecha egaa hordoftoota koo yeroo darbe viidiyoo tasin hojjedheetin ture viidiyoo isin hojjedhisan irratti immoo ijoollee baay'anii kan itti fayyadamtaniitillee waa'ee kiyyaraa fi seelcii kan itti fayyadamtanii eeyyeen galatoomii baay'ee jijjiiraman agarsiisaa jiraa jettanii akkasuma ijoolleen keessanillee naan jettan hin jirtanii galatoomaa ulfaadhaa wanti kun waan yookiin qarshii itti baastanii bitadhaa koottati yookiin onlaayinii gurguraa koottaa bitadhaa miti warra kun nama akkas onlaayinii irraan kakkabajee nama waan jedhasanii miti maaliif anis akkuma keessanan miidiyaa laalee miidiyaa sanarratti arge qonnaan yaalee yoo yaalu jijjiirama naa agarsiise fuula kiyya irratti jechuudha jijjiirama si agarsiise garuu akkas gootee hin dhiisin hanga inni sirraa badutti wanta san dhiisuu qabdan hanga inni sinirraa badutti jechuudha keessattuu gisee as jalatti fa'aa nama gurraacha'ee as jalatti nama gurraacha'e san jechuudha akka zambarii godhata kun akkatti jechuudha hin beektani obboleettiin keenya tokkos diutii godhatiin jira ishiinillee akkuma ani jedhetti isiniin jettu jechuudha yeroo baay'ee kan nuti nyaata hojjennaa akkasuma immoo moobaayiliillee baay'ee wannaa kana namatti fida moobaayilii dukkana keessa ilaaluunillee waan kana namatti fida jechuudha inna kanaaf ijoolleetti fayyadamtanii galatoomaa isin jedha ofumaan malee namaaf himati yookiin waan kaffaltanii qarshii waan kaffaltanii osoo fayyadamtanii baay'ee bareedaadha isin jechuufan isin qooda malee waan kana waan ofii koo fassame miti kuni anus akkuma keessa miidiyaa laalee ofii kiyya irratti jijjiirama garaanan gara keessa fide akkasuma boleewwan kiyya immoo ijoolleen jijjiirama argisiisaa jirrettanii itti fufaa isin dhugaa rabbi isin jedha fuula keessan ufuma keessanii eeggadhaa qaama keessanis isin jechuu barbaada akkasuma immoo boleettiin keenya tokko mee maal jettee komentii ishii dubbisna dhuguma kiyyaarri bareedaadha jette madaamin tiyyaa kireemii naa biti jennaan kiyyara wayya jette amma isa fayyadamee amma xiqqoo jijjiirama qabaa jette laal kuno kan beektu galatoomee boleettii kolaa dhugaas hin jettedha akkasii ka anillee isaanuma jalatti warnootuma akkasii kan jalattan argee wantootuma faranjoota fi akkasuma araboonni waan adda addaa hojjetan kana laalinde maalidha dhuguma jijjiirama qabaa kan jedhu yaalee yoon jedhu dhugaa jijjiirama hin qaba jechuudha gaafa addaan kutuu baanne hin qaba fakkeenyaaf wannaa san dibattanii jechuudha kiyyara san dibattanii daqiiqaa 30 ofirra tursiisanii sa'a tokkos tursiisa daqiiqaa 30 tursiisan rakkoo hin qabu akkuma dandeessiin danda'amu tursiisanii bishaan maafirraa dhiqattan dura jalatti immoo dhiqattani gijee amma isa dibachuu barbaadasanii yeroo kushina dhabaatanii hojii keessan xumurtanitti saamuna keessanii dhiqattanii kanaan booda immoo qannoo san dibattanii akkas ofirra teessisanii bishaan maa dhiqattanii yoo amma keessattuu jechuudha kireema jechuudha ani wanta isinidhaan kireemii foolii qabu hin dibatina abadan ka foolii qabu hin dibatina fuulli keenya foolii kan qabu hin danda'amu akka shittoo illee fuula keessan akka hin tuni isinillee gaarii miti jechuudha fakkeenya fi qo'aasinitti agarsiisa yoo maan namni kana dhabda manaa hin jirtani vaziliinii kaanis yoo ta'e kanas yoo ta'e rakkoo hin qabu vaziliinii kanaa fi kunoo kana namni qabda yookiin bitadhaa yookiin nu bitaa'edhaati kunoo kana jechuudha beebii oil kan jedhu kana kunoo agartanii beebii oil kan jedhu kanaa fi kanammoo doktoratu dhugaa rabbii doktorumatu dubbate jechuudha Facebook irratti argee ufuma isaatii doktorii jechuudha keessayyuu doktoruma biyya keenyatti waan kana dabarsaa jira jechuudha sirriitti dabarsee kanaaf kana maankaa tokko kanas maankaa tokko walitti gootanii raawwattanii miksii gootanii jechuudha walitti maktanii kanaan booda jechuudha waanuma xiqqoo keessatti godhatanii yeroo dhiqattanii kaatasan isuma xiqqeessitanii ofitti goota jechuudha maaliif fooliin qabu kunillee baay'ee bareedaadha fooliin qabu fuula keessanii foolii hin qabu kunillee foolii hin qabu jechuudha kanaaf fuula keessanii wantoonni akkanaaf baay'ee bareedaadha maaliif laala doktoroota jala dhaqaatee laala akkasuma araboota illee laala amma araboonni mana arabaatii kun hin dhabamu garuu kan jedhu kun kan zayitii daa'imaati jedhama mati ijoolleen mataa dhafuu xaqqaban baay'een argan Filipiinonni kana mataa dhaf hin xaqqabamu mataa dhaf yoo sun jedhu akkam godhu yeroo dhiqatanii kan xiqqeessanii xiqqishuma ishii godhanii dhaqatanii mataa isaanii akka inni bareeduuf godhu jechuudha doodii wannaa isa hin taane jechuudha akka kireemitti kan itti fayyadaman jechuudha mataa isaanii baratee jira waan ta'eef jechuudha keenya immoo keenyaaf hin ta'u jechuudha innaa kanaafiyyuu itti fayyadamaa isiniin jedha akkasuma kun obboleewwantiin tiyya sanislee isinitti himtee jirti wantoota inni irraa deemu kanaaf fuula keessan bareeffachuun immoo ofuma keessanii malee namaaf himati jechuudha warroonni doktoraa akkas jettani doktorummaan qabu sammuu namaa hundaatu gaafa ati waa dubbiste inuma beekta jechuudha doktorris garaa haadha keessatti baratee hin baaneen illee na kanaafiyyuu itti fayyadamaa isiniin jedha yaada fi qeeqa qabaattan immoo komentii irratti barreessuu hin dagatinaa
akkasuma ka ijoollee na jaalattan kompliinkii naa godhaa akkasuma immoo warri na jaalattan qofti yuutuubii kee akkamitti nu baha jettan yuutuubiin kiyyaa liinkii profaayilii jala jira dhaqaa isa liinkii san gattuqa gaafa yuutuub kan jedhu liinkii achira jira liinkii profaayilii makkiyyaa jala jechuudha isa yoo gattutte barreeffama wayii sii fida barreeffama suni open kan jedhu waan diimtuun takka hin jirti isarratti open jettee barreeffamte ishii gaafa gattuttu yoo yuutuub bakkee bira si geessaa jechuudha karaa salphaadhaan jechuudha kanaaf dhaqaatii subscribe godhaatii waan achirraan darbullee hordofuu dandeessanii jechuudha sanin jaalladhaa sinin kabajaa bye bye obboleettiin keenya tokko maal jettee na gaafatte please sa'aatii meeqa ofirratti tursiisu sarruutote lubbuu sa'aatii hanga barbaadde ofirratti tursiista sa'aatii hanga barbaadde ofirratti tursiisuu dandeecha bishaanuma qofaan dhiqatta gizeessan jechuudha yeroo immoo dhiqachuu heddasan saamunaadhaan dhiqattaniiti itti dibattanii kaatanii yoo barbaadde akkasitti illee ofirra bulchitu inni rakkoota kan qabu wannaan eenyu maqaan isaa kiyyarri jechuudha waa'ee kiyyaraa irratti na gaafattan ijoollee baay'ee sa'aatii meeqa ofirra tursiisnaan jettan jechuudha sa'aatii hanga barbaadde ofirra tursiisuu bulchiste illee inni rakkoon qabu garuu kireemii irraa hin dibatin malee jechuudha kireemii immoo yoo dibachuu barbaadde bishaanuma qofaan firaa dhiqadhuuti dibadhu jechuudha inni biraa immoo gaafiin biraa maal jedha gaafiin tokko kan ati dibatte kana kan ofii keetti dibatte kana hin gattamoo eessa gootaa naan jettan ani hin gatu maaf hin gata hagani kiraawannoo sun dhumtutti hagani goggogutti hin gatu achuma firiijuma keessa godhachaa godhachaatu ni nan ergadhaa okay waddi gorfaa ofitti rigaatu mani firiizii keessa godhaa jechuudha kanaaf hin gatamu jechuudha hin gatinaa fakkeenya faguma fuula keessa sin ga'u qofa jechuudha kun agartanii la fuulli kiyyaa fi harki kiyya waluma fakkaata maaliif beektanii filtarii maleedha jechuudha kanaaf ani dhugaa duraan akkanaa mati fuulli kiyya baay'ee dabadeera nyaata waan hojjedhu haga seelciisanii fi kana fayyadamaa jiruun akkasuma kireemii sana irraa fadhee madaami kun gaafanne gaaseen gaafadhe sinii maxxasa warri immoo kireemii nu maxxasii maaloo nu maxxaseettanii hin gaafadha kan ishiitu bite waan ta'eef ani hin beeku ishiitu bite jechuudha baay'ee bareedaadha immoo jechuudha akkasuma immoo ijoolleen shifshifii qabna jettanii isiniifan hojjedha buuphaa akkaataatti dibattanii yookiin immoo buuphaa adii boora san keessaa gataati adii qofa dibadhaa fuula keessatti okay isinirraa olee yoo itti dibattanii kaataniiti faayinii yookiin immoo annaa akkasirra godhattan akkasitti godhattanii faayinii yookiin sooftiidhaan akkana godhattanii daqiiqaa 30 ofirra tursiistanii ofirraa kaastan buna wajjin illee itti godhattanii dibattan baay'ee bareedaadha inni jechuudha bunaa fi buuphaa adii san jechuudha akkas inni biraa immoo saamunaa isiniif maxxansa saamunaa kan na fayyade saamunaa lama na fayyade lamaas isiniif maxxansa jechuudha as gubbaatti bitachuu dandeessan guutee jira iddoo barbaadan jechuudha yoo barbaadan akkanatti sitti himuu danda'a saamunaa doofii fi paappayaa saamunaa paappayaa diimaa sanii fi doofidha ana kan na fayyadee isaan lamaan jechuudha keessattuu doofiin baay'ee bareedaadha inni illee paappayaa fooliin qaban wantoota foolii qaban fuula keessatti ni jira duraan hin beeku saamuun mataa inni dhiqachaa ture garuu amma dhiyoo kanan waa hundumaa yoo baradhe jechuudha sababii isaas immoo ijoolleen tokko immoo maal jettanii ati doktora maal ani maqaan kiyya doktora illee miti ani doktoras miti jechuudha walumaa galatti maqaan kiyya illee akkasii miti jechuudha ani burteetuu bidha akkasuma immoo yookiin qaroo miidiyaadha qaroo jechuun sammuu kiyyatu qaroodha maaliif miidiyaa garagaraa tallaalaa waan garagaraa tallaalaa akkasuma immoo irraa hin qayyabadha jechuudha maaliif waan tokko nuti gaafa miidiyaa fayyadamtu miidiyaa janajjanaa qofaaf osoo hin taane waan tokko barattee waan si fayyadu tokko laaluudha jechuudha fakkeenyaaf nan laalee jennaan na fayyade jechuudha inni biraa immoo kan na fayyade isinitti himama jechuudha ammoo isallee waan salphaa mana madaamii keessatti jechuudha jechuudha hojjetattan tokko baay'ee bareeda isallee jijjiirama hedduu takka irratti argadhe jechuudha inni illee kana faas nama fayyada baay'ee tokko kana jechuudha dibadhee tasii agarsiisa fiigiya ana kana fiigiyaa fayyade malee kan namni fayyadame beeku kaawwan jechuudha warri immoo mataa fuulduraan nu fixee maaloo mataa akkas jettan ani hin beeku waa'ee mataa san hin beeku dhugaa anuyyuu nama natti mun dhabe kun asiin akkasitti mataan kiyya baay'ee na haphate sababa ho'atii fi shaashitiif jechuudha kaamaal godharee biyya kana keessatti shaashii malee deemuun hin danda'amu jechuudha walumaa galatti akkasii siniin jedhaa waan beeku malee waan hin beekne isinitti himuu hin danda'u siniin jedhaa kana akkasitti fayyadamaa isin jedha isin jaalladha isin kabajaa yoo gaafii qabaattan gaafadhaa yoo saamunaa nu maxxansitan immoo isiniif maxxansa kireemii illee immoo isiniif maxxansa madaamii tan gaafanne madaamii na irraa uffadha madaamii gaafachuu jechuudha akkas